Ahmad deemtaa? Cufu. 20 yoo akka birritti dhufan ilaalu. Farda kaafachuu deemuu sila maal kaaftu rabbi. Anuma fardaan kaaftu. Si kaasamaa sillee si kaaftee bara. Kootu taa'e. Baala gaarii. Sillee si kaaftee bara bu. Ahmedee dhaynee koduraa bitnee dhufnaa. Ahmedee nu geessita Ahmedee. Kanaafuu yoo arginu jedhu yaa fira 40 40 kan jiru. Rakkoon qabu. Ayyi. Nam dura akka Baala gaariirra jirra. Akkasani kuduraa jedhama. Afaan Oromootti illee kudurama jennaan tokko. Maaliif ataakiltii, timaatimii, shunkurtii, salaxaa, beektaa salaxaa. Homaa rakkoon hin jiru kana maan beekne maan hin beeku. Safara si keessaa irratti gaafa homaa rakkoon hin jiru. Kuduraa ati jennaanini na dhibe beektaa analee na dhibe. Kanaafuu bitattee amma deebi'uun mana keessumaa rakkoon hin jiru si deebisaa jira. Kuduraa hin beeku manaan jette dura. Amma Oromoon addaan naa beeka. Afaan edaa kuduraa siif hin galle wantichi. Naaf hin galle dura amma immoo addaan naa ba'e. Ashaakitti adda addaatee wanta nyaatamuu jennaan. Ashaakiltoonni maal jennaan? Tokkoffaa wanta akka timaatimii shunkurtii saaxalaa naamina kana bitannaa jennaan immoo wanta nyaannee itti xixxamannu kanaaf beekuu dandeenya. Iddoo isaa immoo nama taasigaa jira bakka farda kootii hojii. Garmaamu tola jedhe garmaamu tola garmaamu tola garmaamu tola ka Waan tokko Oromoo yoo fardaan garmaame tola mire bakka ka. Dhugaa. Anillee Oromoo kanaafuu ittumaan gara Oromoon koo maaliin bareeda beektaa? Fardaan. Fardaan bareeda. Bakka Oromoo ta'uu kee maaliin beeksiftaayyuu gaachana qabatuu fi Gaachana qabattee farda yaabbattee. Farda yaabbattee bakka bakka kamittuu dhiyaachuu. Iddoo guyyaa adda addaa dhiyaattee. Fardi beektaa silaa akka namaati fardi Oromoo harkattuu nafu Dhugaa. akkasii fardichi yaadamillee hin gala. Rakkoon koo fuulduratti itti yaadnee jirra. Fardichi yaadame sunillee hin gala. Oromoo wanni inni beekamuun farda durumattu. Rakkoon koo. Akkas. Waan nuti yaadaa jirru akka waan tokkootti fardi wanta abboota keenyarraa yaabbatamee ittiin uummanni Amma? Oromoo ittiin beekameef ammallee koratti deebi'ee yaabbatamuun nu marti keenya ilaala keessa galchinee yaada jirra. Oromoon fardallee qaba. Kanneen akka horii qaba, aannan qaba, dhadhaa qaba, waa baay'ee qaba jechuudha Oromoon. Oromoon keenya yeroo kana hunda qabaatu qotiyyoollee itti qotataan sa'a hin elmata aannan keessa elmata hin dhugaa. Aannan kun ijoollee gurguddisaa isallee humna kennaa fi aannan illee beekamaadha. Waa hedduuf horii horiifillee marga margaatifillee muka mukaatifillee Oromoon gatii kenna jechuudha. Kanaaf fardi osoo duraan garmaamuu turanillee irra ta'anii garmaamuu turanillee amma nama hedduutu akka yaabbatee deemu mala ammayyaa. Ammayyaa kun amma mala ammayyaatiin mala ammayyaati moo mala aadaati? Mala Kan gaarii kun jechuudha. Mala ammayyaati. Mala ammayyaa. Mala ammayyaati miree gaarii. Malli aadaa ta yaaphitti. Malli ammayyaa baajaajiidha. Malli aadaa. Wara ni ka'u ni ka'u. Malli aadaa baajaajiidha miree. Mala aadaa jedhama bakka laa malli aadaa dogoggora malli aadaa unoo baala gaariidha. Mala aadaa ta seerri beekee abboonni keenya beeyte ittiin baala gaarii. Ittiin fuute ittiin intala fuudhanii manatti hin galfatanii ittiin bareedanii. Gaarii kanaan fuudhanii jiranii gaariidha. Hin jiru. Gaariidha. Farda kooraa. Waa hunda laal waan ani irraanfadhe waan an keessaa gatellee itti guutaa jira jechuudha daawwattoota keenya mucaan kun Oromticha akkasitti isiniif haa galuu isiniin jedha. Galatooma galatoomi dhugaa dubbachuudhaaf. Atillee galatoomi. Namni hangana nama wajjin haasa'u. Beekumsa waan biyya sana kan ta'u qabdu. Galchuu qabaa. Maa irraa. Tokko hojjaa gaariidha. Eegaa meetira tokko. Ikkoo akkatti jechuudha. Magaalaa Adaamaa Ahmedee jirra. Askaffilaan. Nu kaffalchiisa ishee. Rakkoo takka hin qabu. Baalagaan irra. Hayyee galatoomi. አመሰግናለሁ። Galatooma galatooma. Magaalaa Adaamaa jira. Goommanaa feetanii. Namni goommana nyaachuu feetan. Qosta. Oi! Mataa keenya guddisuu barbaanna malee waa'ee hannaa waa'ee kijibaa hin barbaannu kana rakkoo hin qabu. Safara fuduraa geennee jirra. Amma Maashaallah roobaa jira. Roobaa jira roobni manarraa gadi bahuu namatti hin dhiisu kunoo bishaan lagaati. Bishaan lagaati. Eeyyii. Sharaa kanallee akkana hidhatanii kursii akkana jala taa'aa turanii akkana jala teenna. As ilaala as ilaala bishaan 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 asirra cise. Bishaan kana kottu naaqa bishaan kana ganna hidha abbo. Eessatti ganna hidha bishaan kana? Eessatti ganna hidha eessatti ganna hidha? Achi ol qabi sirratti dhangala wallahi sirratti dhangala gannaqi gannaqi ka'ee lahuun rahmata rabbi akkana sharaa gubbatti rooba gannaqi yadhituma gannaqi yadhituma facaas yadhe rabbi itti tole itti naqi ashaakiltii kanatti illee naqi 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 ashaakiltii keenna na na kunoo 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 amma nu yaasi amma nu yaasi roobni kun osoo hin deebine xilaa hin qabnu dafi dafi. Bay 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 bay. Cufinaa cufna irras dhaqnee dhufnaaf achi magaalaa seenna amma magaalaa takka jennee nama hin cufin jedha. Kuni kan dura deemu aadde Wayzaroo Dursituudha. Dursituu! Eessa deemta? Suuqii. Suuqii waa bitannee dachaana. Nuuf. Caamma. Wani maqaa isaa duduba orofa lolaa isin agarsiisa fachu lolaa lolaa. Si ofii bakka bakka waan hin roobiin fakkaatu fi rooba kana mulu roobee hunu. Hunu akkanatti rooba akkanatti duumessa akkana roobu kana. Hunu makiinaa makiinaa bishaan kana facaafte amma bishaan kana ayii taane. Hunu bishaan kana lolaan kayaa'aa jiru. Hedduun roobne garuu silaa hedduu roobee rooba shaa jedhu san. Ta'ee baay'ee namatti tola jechuudha. Hayyeegaa kanaafuu adde Wayzaro hin baddaan deemis jala deemaan hin baddaa hin badda intal lukku hin badda sareetii na jalaa baddaan deddeemin mi'ati si huccuu ol qabadhu kaa wallahi kun si facaanan najisa wallahi kun shanshama. Mee rooba keessa nama deemu maal jettanii isin? Jira keenna rooba keessa deemaa jirti. Rooba keessa deemaa jirti. Rooba keessa deemaa jirti. Kunoo na tuni fiidila. Fiidila rooba keessa deemaa jirti tuni fiidi. Ayii caf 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 jedhanii fiiganii. Suuqii jala suuqii isa gore daddafee achi gori. Dafee achi gori. Achi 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 bootan. Bootaan achi bootaan beektu boona ijoollee lakaa jalaa fiiganii bakka bishaan muummee gaafa roobe muummee gaafa muummee roobu hin lolaasa miti. Salaam alaikum. Nagumaami gandi kun ganda 11mi ganda 11 keessa jirra. Gandi 11 kuni rooba argatee margallee facaafatee ilillii kana kanallee facaafatee ni bareeda achi ilaalaa. Wow, mashallah, roobni biyya keenya guyyaa tokko jidduu baya guyyaa tokko ni dhufaa jechuudha. Kanaafuu shaa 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 shaa.